alagaa naaf ta'i. An murteesseen ture namarraa adda ba'uuf akka mukaaf dhagaa, murtoo koo kanattis oomaan gaabbu bagaa. Ofumarraa kaasee waa'ee namaa kanatu naan na dhiba dhugaa. Garuu namnammaa kun maaluma dha ta'e? Tarii immoo dhukkubaa laata michii wayii dha'e? Malee nagaa miti nan shakka waa'ee namaa. Maaliif rakkoo hin jirre, maaliif xaxaa hin jirre uumee xaxaa deemaa? Komiidhaan, amiidhaan, jibbaan of ciccira wayyaa. Namatu na nyaate, namatu na nyaate jedha otuu jiruu fayyaa. Miidhamuma hin qabne miidhameeraa iyya. Waan namni isa miidhe, waan namni isa godhe natti odeessuuf qofa. Yoo xinnaatee guyyaatti nama 7 to'ana bira dhufa. Abaluu kun hamaadhaa, abaluu nan jibba, rabbishaa aballeessu jedhee kan abaaru dhibba. Abaluu gaariidha, abaluu nan jaalladha, qeen abaluu amargu jedhee kan eebbisu garuu nam lamayyuu hin argu. Bakkan fedhes yoon dhaqe sa'aatii kamittiyyuu nama tokko hin dhabu kan ammeenya nama odeessee mataa qabateeyyuu. Hundumtuu yoo odeessu, hundumtuu yoo boo'u qulqulloo fakkeessa. Nama 100tu jira yoo ta'e namni 100 martuu namuma hadheessa. Ani kan hin jedhu amaan eenyu dhagaa 100 kana keessa. Namni irra badheessee amma wal abaaru, dogoggora walii sirreessee maaf waliin gargaaru? Amma gasoo jibbaan qotee wal buqqisu, jaalalaan ijaaree maaf waliin guddisu? Maaf dalga wallaaluuf sababa barbaada? Maaf dogoggora cittuu lakkaa'ee walooda? Abalu na nyaatee, abalu na miidhe jedhee ni lallabu. Innis akkasa tokko miidhe dogoggora isaa immoo maaliif quban qabu? Egaa garaagarummaa yaadaatiin wanti siif ciqilee anaaf ta'us jilba, siifan awwa malee akkati jiraattu murii bara 100. An jibba keen qabu maaf immoo si jibba? Ilaamee ya firaa, ilaamee ya nama fakkaattuu fi inni daartee qullaa deemtus ta'e inni uffattu suufii. Inni cooma nyaattee akka buqqee arfaasaa fuulli kee miidhagu, inna kaayiyyuu dhabdee dhayicha beelaatiin marrumaan kee gogu. Beekaa cimaas ta'e kan yuunivarsiitii hundarraa meedaaliyaa argatu, feetus wallaalaa ta'e kan cabbiif cilaatti illee fo'uudhaaf rakkatu. Ilaamee yaa hayyuu, yaasa ayyummaa keen pilaaneetii abuurtuu, ilaamee qotee bulaa yaasa ganna qottee bona callaa guurtuu, atis yaa daldalaa yaasa 50 bittee 100tti gurgurtuu. Xiqqaaf gowwaas ta'e kan guyyaa tokko buluuf guyyaa 5 dhama'u, abbaa aangoos ta'e guddaa ajaja kee uummanni dhaga'u. Wanta feete dhabii waan feetes qabaadhu, aangoo keef beekumsa keef anu ulaagaan laadhu, akka nama tokkootti si wajjin hin jiraadha, na wajjin jiraadhu. Silaa duuti reedha, guyyaa isaan beeknu malee hunduu numa duuna. Umurii gabaabduu kanaaf maal saa wal jibbinaa? Maaliif wal addeessina? Maaliif wal komannaa? Maaliif kiyyoo dhiinee kufaatiif wallaannaa? Mee kottu dubbii dhiifnee kabajaaf jaalalaa wal wajjin jiraanna. Qofummaan dhukkuba, qofaan hin miidhagu. Gaafa qofaa ta'edha kan jiidhaan nu gogu. Namni qofaa jiraatu qofuma isaa du'a, qofaas awwaalama. Otuma beekamuu beekaa wallaalama. Maaliif ofittummaadhaan qofaa asaasinee qofaas jirma baanna? Na wajjin jiraadhu, wal wajjin jiraanna. Waammoon sitti madda ilaamee akka gootu yommuu dachee kanarra na wajjin jiraattu. Yoon buna qabaadhe buna na gaafadhu tumeensiif danfisa. Yoon xaafii qabaadhe cumboo na gaafadhu tolcheensi nyaachisa. Yoon gaagura qabaadhe damma na gaafadhu nadhiinsiif calala. Yoon horii qabaadhe cooma na gaafadhu maseenansiif kala. Kan asii kan achii qabeenya koo kamuu ati na gaafannaan siif hin mararamu. Hammaaree budduuksee siifan kennoon dasaa. Eenyummaa koo garuu nan gaafatiin tasa. Lakkii yoomuu nan gaafatiin eenyummaa koo kana, isaaf nan ciccita, isaaf boollan seena. Otuu cabbiin roobee bakakkaan si tume, otuu summii dhugdee marrumaan si dhume, otuu gagguguuftee qoleen baattee jirma, otuu boolla ciiftee taates nyaata rirma, otuu abidda saafaadhaan gogaan kee affeelamee daaraan sitti uffate, foon kee ququnca'ee lafeen kees mul'ate, otuu qaamni kee hundi tortoree raammoon sirra yaa'e, otuu duutis dhufee balbala kee taa'e, otuu ta'uuf kaateeyyuu nyaata allaattiif waangoo, haala kam keessattuu siin kenne eenyummaa koo. In kennooni lakkii eenyummaa koo kana, isaaf nan ciccita, isaaf boollan seenaa. Namni eenyummaa isaa gannaan firii laatuun qabu goggogeema seena. Waan an nyaadhu dhabee yoon bulees agabuu, anaaf soora kooti eenyummaa ni qabu. Inni anaaf chaappaadha mallattoo namummaa. Eenyummaa koo siif kenne ani eenyuun jedhama.
Isoo nan gaafatinii aataa biraa sa'i kana malee hin firoomtu taanaan garuu alagaa naaf ta'i.